Dubartii har'a gartee gizee ka muhaadaraa fi maalii fi kana kanaa hijaaba uffattee ka gizee guyyaa aruuzaa fi gartee magaalaa gartee deemtu afaan diimeeffattee waan xiqqoo takka asin marattee jalaan kofoo uffattee gubbaan shamizatti keeysee deemtu. Baaxilullah aslalahu. Akhbiruuhum. Itti hima. Adaa min abxali libaas irra gartee khuraafaata baaxila huccuuti. Huccuu kasaaraati. Huccuu kasaaraati. Uffanni akkasii hin jiru. Warra gartee lubbuu isaatti koflu jechuudha. Gizee gartee muhaadaraaf maal raga hijaabatti keeysi. Hijaabatti keeysi. Shuuf. Hada akbaru amru siyaasa. Dalagaa siyaasaatu kana. Dubartiillee lubbuu isii irratti siyaasaa fayyadamuu feeti. Dubartiin gariin. Bika isii ta'e hijaaba uffattee reetii bika gartee kitaabaa bika kaan immoo kofoo maarree uffattee hanga san marattee dheeyti. Akka gartee nama gartee munaafiqa xawalwaallee warra islaamaa bira gizee dhaqu ni salaata. Warra kaan bira gizee dhaqu farshoo dhuga waliin. Farshoo dhuga waliin. Aboon beektu ati dhamaa usnurraa ooyish dubbiin gartee siyaasaadhaa sin jaa. Ayyu siyaasatin haadha. التلاعب بالدين أم السياسة هذا سياسة المنافق التلاعب بالدين أم السياسة Egaa tuni diinii taphachuu moo moo lubbuu teetii taphachuu moo moo siyaasa? Laa taarifuuna ma'anaa siyaasa. ولهذا تخالفون سياسة الشريعة سياسة الشرعي سياسة شريعة إسلامة تناف كلافتا تناف ضدا Tanaaf gartee kasaaraan guddoon isinirra dhufti. Mee ilaali zamana akkasii keessa jirraa bara. Zamana gizee isiin masgida dheeyxe nagarree warra aruuzaa warra aruuzaa nagartu ati. Warra aruuzaa masgidatti laaqana nyaachifnee masgidatti achitti sheekotiin du'aa yaa gootu zaa booda immoo kilaba gartee moola gurguddaa gartee maarree maal jettaniin adaraasha gurguddaa achi kireeffannee achi shubbisanii achitti haa shubbisan. Ayyu siyaasatiin aadaa. Alaysa hada nafsu siyaasa siyaasatul baaxil siyaasa moo siyaasaa mitu mala baasuu mi ma jechuun siyaasa jechuun mala baasuu jechuun rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi siyaasatul mar'aa irraa wayita dubbatu maal jee maal jee Khuliqna min dil'in a'waj jee dubartiin tun cinaacha jallaa irraa uumamte haala gaariin siyaasaan malaan qabadhaa jee malaan waa'ee duniyaa irratti lannoo cinaacha jallaa irraa uumamte malaan gartee qabadhu wajji jiraadhu waa'ee duniyaa irratti akhiratti immoo salaatuu qabdi maal waa'ee akhiraa irratti salaatuu qabdi soomanuu qabdi hijaaba uffachuu qabdiidha waa'ee duniyaa irratti immoo cinaacha jallaa irraa uumamtee siyaasaan qabadha ulamaa'iin maal jedhan hadiisa kanaan wahaadaa siyaasa siyaasa idan duuba gartee hattaa warri aruuzaatilleen lubbuu isaanii irratti gartee ifi kofalchiisan. Siyaasaaf irratti hojjetan lubbuu nafsee isaanii irratti. Laaqana masgiida nyaachisanii aruuza jaanii aruuza shari'aa akka jaaniif sa'a booda bikka biraati. Faaxeenis gizee masgiida achi dhuftee hijaaba uffattee hijaabaan masgiida dheeyte. Gizee immoo addaraashni kireeffamee dha rifeensii gad lakkiftee diree isii keessaan qaamni mul'atu. Diree gartee keessaan qaamni isii mul'atu uffattee Addaraasha deeyti. Alaysa haadhaa siyaasa? Tun siyaasa moo siyaasaa miti? Eenyu goddaati? Eenyu goddaati? Eenyu dhibdi? Eenyurra rakkoo fiddi? Lubbuu isiirra rakkoo fiddi. Nam tokko kan isiin rakkoo irra fiddu hin jiru. Islaamummaarra rakkoo hin fiddu. Islaamummaa jechuun paawara qabdi bara. Islaamummaa jechuun sitti himte islaamummaan. Sitti himte. If hin sobin. Namni ati sobdu hin jiru. Namni ati siyaasaa irratti hojjettu hin jiru. Dargaggeessa gartee masgiida gizee seenuu deemu. Jinsii isaa ta hoomee bira gakkuttee ta isinii kara jalaan qabu. Maaliif annaa yoo mure ni fokkotti kaa. Sila amma gartee faranjiin kawaajaan joorjiin ol siqanii walakkaa sarbaa tanatti osoo muranii Faashina silaa jaani ni uffata. Ta mus ta islaamni faashina jeen immoo ni dide. Ta shari'aan islaamaa faashina hoomee olin muraa jette san ni dide. Si galee ni baddii jee jinsiin. Koomee gaditti gabbuusee uffata. Isinii kararra gabbuusee akkasumallee hin taatuu siin jaa faashinni akkasii. Wayita masgiida seenu immoo wayita masgiida dhufuu deemu maal godha? Ol cabsa. Gizee salaatee gad ba'uu deemu gizee ba'uu deemu hulaa masgiidaa irratti gad deebisa. Haadhaa yatalaacabu biddiin. Ayyu siyaasatiin haadhaa siyaasa moo siyaasaa miti? Haadha nafsu siyaasaa. Aboo namni kofoo isaa koomeen gad dabarse koomee gad gad dabarse saahibuhu finnaar jee rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Saahibuhu finnaar ibidda seena. Namtichi kofoo isaa koomee gad dabarse ismaa dhagayi muumad kophee kofoo tee koomee gad dabarsite anta fi ibidda sineeti ibidda sineeti. Walaakin ati siyaasaa fayyadamta atilleen atilleen akka humna teetiin siyaasaa fayyadamuu feeta. Sobuu feeta. Sobuu feeta. Ol cabsitee ol cabsitee ol cabsitee dhukkee isiin deemtuun ruumii masgiidaa irratti gartee facaaftee deemta. Yoo murte maal taata? Yoo murte maal taata? Muhammad Amin lakki lakki block sin goone block sin goone yeroo hedduu deddeebi'ee dubbadhaa magaalaa block na biratti hin eegina imoo tiyyaas an seeneetiin eega namni fayyadame booda diliitiin godha block sin jetti waan ammaa feesbuukaa fi maarree harki kiyya block nama hin goone nama block hin godhu kana arrabsee hoo block hin godhu Akkamittiin Maamad Amiin kiyya akkamittiin block si godha abbaa abbaa. Si diin barachuu dhufeen block si godhee asii si ari'a. Maal irraa hin taa'ee nama waa'ee maree yoon si kana block godhee block yoon si godhe maal irraa hin as taa'ee nama waa'ee irraa deemee mana kiyya taa'uu irra jira. Nama waa'ee maa block si godha. San dalagaa nama muslimaatii miti. Dalagaa nama gartee diin rabbi namatti himuutii miti akkasi jazaakallah yoo zannii nabbatte akkasi quba qabaadhu block sin goone duuba tanaafuu jara keenya laalaa laalaa waan nutiif godhu jiru laalaa waan nutiif irra dalagu jiru waan shamarran ifirra dalagu laale waan dargaggeessi ifirra dalagu laale waan manguddoon ifirra dalaydu laale yoo ati waan takka dubbatte awa maal beekan sheekottiin hattuun waan takka hin beekan shari'aatamtu kana jedhe Manguddoo baradhaa diin baradhaa. Dargaggeessa diin baradhu. Shamarran diin baradhaa. Mee diin keessan kana sirriitti hubadhaa mee baradhaa. Maal ja'aa diin keenya kun maal ja'aa irraa baradhu. Akka waan biraa baruuf gartee fiigdu kanatti baradhu diin keetis si fayyada. Bal fi duniyaa wal akhiraa yanfa'uka. Diin wallaalaa miti ka gartee ati kasaartee gaafiin ati gaafattu guyyuu takkumaa. Gaafiin ati gaafattu guyyuu abba takkaa. Gaafuma jaarsaa jaartii. Maaliif kun? Maali rakkoon? Jaali. Wallaalummaa diin irraa waa takka beekuu dhabu. Diin keetirraa hubannoo dhabu. Si galee? Diin keetirraa umaa beekuu dhabu. Diin keetirraa waan takka beekuu dhabuun hayaata kee kana balleessa. Jiruu tee balleessa. Isan dalagaa munaafiqaa ofirratti hin hojjetin billaa aleeka. Namni biraa hojjetu ati namni gartee muslima jettu. Ati namni rabbiin tokko jettu dalagaa munaafiqaa ofirratti hin hojjetin. Hatillee lubbuu teetii irratti illee hojjetta. Lubbuu teetii irratti illee numa hojjetta ati dalagaa munaafiqaa. Muzabzab. Muzabzabiina beeyna daalika xawalwaallee maa taata? Ati fiifumarrattu xawalwaallee taata. Gaafa maaree maaree taate isaanii hojii si dhaabbannaa. Gaafa maaree maaree taate isaanii hojii si dhaabbannaa. Gudibba sitti himnaa gudibba. Tun dalagaa munaafiqaatii. Jaalattee jibbitee. Dalagaa munaafiqaati. Dalagaa xawalwaallummaati. Al-Islaamu laa yaqbal. Islaamummaan hin qeebaltu tan. Dalagaa gartee xawalwaallummaa hin qeebalamtu. Hin qeebaltu shari'aan Islaamaa. Hin fudhattu. Hin fudhattu. Tanaaf gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ambiyaa isaatiin xiqqoo takka yoo isin deemtanii ana biraas masgiida dhufaa ambiyaa isaatiin jaabar masgiida kiyyaas dhufaa salaataa warra kaafiraa bira dheeynee Isaanii wajjiis gartee charchii laal isaanii wajjiis dheeynee dhagaye. Sanama isaanii jabaadhaa jennee dhufna yoo kayyattan taate layina ashrakta layina ashrakta hee taphattaati yaaboo ni taphatta. Walaqad uuhiya ilayka jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala beeksisa si goonee jira. وإلى الذين من قبلك سيفي ورا سدرات الله رسولان جا ربي سبحانه وتعالى سيفي أنبياء سدرات الله واي غوني جر بيسيسا غوني جر وإلى الذين من قبلك ورا سدرا لئن أشركت تكو تكا يو ربك إنديست قل يا أيها الكافرون مال ربوت كافر مال جانين guyyaa garii guuzoo walitti haa oolu. Guyyaa garii nutis gartee kootu charchii nu bira kootu rabboota aaliyoota keenya sanama keenya gartee nu wajji ziis godhi gartee guuzo nu ooli. Jabaadhaa jii kootu uummataas gartee itti himi. Guyyaa kaan nutillee masgiida si wajji dhufna. Lakum diinukum waliya diin. Laa abudu maa ta'buduun. Waan isin gabbartan hin gabbaru jiin. Isinillee waan an gabbaru gabbaruuf hin teessan jiin. Warri amma yeroo san jiru jechuudha. Warra Rabbiin kufrii irratti gartee murteesse. Warra san malee kaafira biraatii miti. Isinillee waan amma an gabbaru kana gabbaruu hin teessan. Kufruma teessan tanarra duutanii jechuudha. Sawaa'un alayhi anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra murteesse. Idan jara keenya guyya tokko gartee ganda charchii deeynee isaanii hojii guuzoo ollaa guyya tokko gamana dhufnee munaafiqaati. Hada amalul munaafiq. Dalagaa munaafiqaa dalagaa gartee kasaaraati. Jaalattee jibbitee. Shari'atamtu kan siin jaa. Lakum diinukum waliya diin siin jetti bar shari'aan islaamaa. Lakum diinukum isinillee gartee kufrii keessanii isinii ta'e kasi fassaree fedhe Imaamul Bukaariin. Lakum diinukum ay lakum kufrukum kufrii teessanii isinii ta'e waliya diinii islaamummaa tiyyaan naa ta'e. Deemaa deemaa abbaa kiyya nageetti. Ani yeroon gartee isinii wajji charchiichi dhaqee isinii wajji sanama isaan gabbartan isinii wajji gartee achiis mul'achuu gamanaas mul'achuu ayyu shari'atin min ayyi diinin hada amalul munaafiq tun dalagaa munaafiqaa ta Abdallah ibn Ubayy ibn Salool dalaguu ture laa yaqbalu lislaam laa yaqbalu lislaam abadan laa yaqbalu lislaam hin qabaltu islaamummaan Hin jiru haa wanni akkasii. Tun bar if sobuudhaa bar. If sobuu bar. If sobuu. Masqala yoo jaanis bikka masqalaatis dheeyxee guyyaa isaan masqala kabajan. Jabaadhaa. Guyyaa isaan dirree iidaa jabaadhaa. Guyyaa isaan irrechaa jabaadhaa. Abba qabbanaafi dubbii kanaarraa. Tun hin dalaytu shari'a islaamaa keessa. Bikka san dhaquunuu khatarun aziim. Bikka san dhaquu siin eeyyamtu shari'aan islaamaa. Siin eeyyamtu. Baga isiniin ga'ee'uu siin eeyyamtu. Mamnu'a haraam aleeka. Baga isiniin ga'een baga gartee ayyaana masqalaatiin isin ga'een ayyaana irrechaatiin isin ga'een baaxilullaa aslahu dhorka. Tana gaa tanaaf bar dalagaa munaafiqaa isiniin jennuu tana. Xawalwaallee. Wahaakada. Hakada islaamu jaalattee jibbitee tana islaamummaan. Silaa nama dhugaa sitti himu hin feetu. Sigalee nama gartee waan kee baasu hin feetu waan si dhugaa sitti himu hin feetu. Sitti himnaa fudhadhu. Waan si fayyadu sitti himnaa fudhadhu. Yanfa'u ka fi duniyaa wal aakhira. Waan qabrii tee si fayyadu sitti himna. Waan qabrii gizee seentee si fayyadu sitti himna. Mush waan duniyaa gartee duniyaa irratti bashannantuu miti. Ta duniyaa irratti gartee ol itti kaatuu miti. Laa. Duniyattis akhirattis waan si fayyadu. Idan walaqad uuhiya ilayka beeksisni si godhamee jira yaa ergamaa kiyya. Wa ila alladhiina min qablika warra si duraallee lain ashrakta yoo xiqqoo takka rabbi cinaa qindeessite Khaaliqa cinaa waan takka yoo yaammatte la yahbaxanna amaluka dalagaan tee ni baddi. Maal jeen deere wala takuunanna min alkhaasiriin warra khasaarullaa taata. Eenyutu ja rabbiitu rasuulaan ja salawaatu rabbi islaam alayhi rasuulaan jechuun naafiyatiin jechuu. Naafiyatiin jechuu xawalwaallee akka kiyyaa fi keetii kana. Ka ejjennoo hin qabne ka achittis isaanuma fakkaatu ka gamana dhufuu isaanuma fakkaatu. Xawalwaallummaan hin dalaytu. Street qabadhu qabadhu. Khaaliqa kee qabadhu khalaas. Qabadhu islaamummaa. Deemi islaamummaan. Bikka deemtu kaan kaan fakkaachuun hin dalaydu kaa islaamummaa keessatti hin taatu. Adaa baaxiluun fil islaam. Sigalee? Idan duuba hadaa khaxarun adiim. Warrummaan gartee ati munaafiqa siin jedhu laabudda an yaarifu min manil munaafiq munaafiqa maanaa isii baruu qaban. Warri nam tokkoon abaluu tokkoon munaafiqa jedhu eeref dura gartee beek. Beeki teetiifuu maa maanaa munaafiqa munaafiqni waan ta'e beeki dura. Munaafiqa define nu godhi osoo hin jaan adda mee explain nu godhi waa'ee munaafiqaa osoo hin jaan adda baasuu dandeessaa. Ni beektaa? Dura teetii maali ati? Ati maalirra jirta? Ati munaafiqa keessa hin jirtu? Dura ifiif baaftee munaafiqa keessa. Namaa munaafiqa jechuu dura teetii munaafiqa keessaa qulqulluudha. Dhugaa dubbatta. Kijibni arraba kee kanarraa hin bahu. Baallama seentee waan akkana akkanaa isinii godha akkana isinii godha akkana isinii godha jettee gootee waan inni godha jette san gootee lama jee waan namni gartee si bira kaayete nyaachuu dhiiftee amaanaa namaa eeydee sadii jee kanaa achi maal barbaadda? Waydaa utumina kaana kaayinumaa hedduumi kaayina kaayina waa namni waa bira kaayate nyaatu amaanaa namni bira kaayate nyaatu Ummata amaanaa nyaatu. Munaafiqa jechuun ka amaanaa nyaatu. Munaafiqa jechuun kijibaa. Ka arraba isaa kana kijibu malee hin taaneef. Munaafiqa jechuun ka baallama diigu. Kun sadeenuu argamnaan haadaa munaafiqul khaalis qulqulluu chi lafa kaan. Isan teetiifuu munaafiqaa munaafiqa namaan jettaa. Ulaagaa munaafiqaa ati ofirraa eegdee. Ulaagaa munaafiqaa sadeen tana qabaannaan atuu munaafiqa shuruut. Munaafiqa qulqullu. Idan irif duuba i'raf beeki. Beeki teetiifuu. Lain ashrakta la yahbaxanna amaluka. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi takkaa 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 ummata kaafiraa si galee ummata kaafiraa isaan bira dhaqee sanama isaanii jabaadhaa jabaadhaa kun waan oofadhaa isinis teessan gamana as deemee ummata islaamaatiinis jabaadhaa jeen beeku sanama isaanii irraa islaamummatti yaama tokkichummaa rabbiitti isaan yaama muush bikka isaanii dhaquu dhiisi Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi bikka isaanii dhaqa akkana maali hada iftiraa'un ala nabii kijiba rasuula irra kaa'u salawaatu rabbi salaamu alayhi kijiba islaamummaa irra kaa'u dalagaa xawalwaallummaati dalagaa munaafiqaati akkas jechuun.